Sadiqida Abba bara bara Vakansias Yesusida Fayyisan Dhalatera Ifa guddaasa arganneerra Fayyisan Dhalatera Ifa guddaasa arganneerra. Akka bultan dhaggeeffattootaaf Dootota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru luba Qannoo Galaanaa jedhama. Baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenyaa yaadannee galateeffachuu bara 2018 akka addunyaatti 2026 isin ga'e jechaa saba hundumaa maraan baga ittiin isin ga'e jechaa dubbii Waaqayyoon dubbisaa ilmi Waaqayyoo nuuf dhalateera. Raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 kaasee 17 dubbisa. Kanaafis Waaqayyo ofii isaatii milikkita isiniif hin kenna. Kunoo durbiin ulfooftii ilma sin deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee hin moggaafti. Amaanu'eel jechuunis Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Inni isa hamaa jibbuu isa gaariis fo'achuu hamma barutti itittuudhaaf damma nyaata. Yaa Ahaaz mucichi hamaa jibbuu gaariis fo'achuu utuu hin bariin biyyattiin mootonni ishee lamaan si sodaachisan sun hin onti. Mootii Asoor sitti kaasuudhaan Waaqayyo erga Efreem Yihuudaatti gargar cabsee jalqabee waan ta'ee hin beekne sirratti saba kee irratti mana abbaa kee irratti sin kaa'a jedhee dubbata. Wanta as keessaa barbaadu boqonnaa 7 lakkoofsa 14dha. Kanaafis Waaqayyo ofii isaatii milikkita isiniif hin kennaa. Kunoo durbiin ulfooftii ilma sin deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee hin moggaafti. Amaanu'eel jechuunis Waaqayyoo nu wajjin jira jechuudha. Ameen. Kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesus Kiristoos waan nagaan nu bulchiteef barii gaarii kana guyyaatti dhalachuu gooftaa keenyaa Yesus Kiristoos kabajannu guyyaatti fayyisaan dhalate guyyaatti ifi guddaan isaa biyya lafaatti ba'e guyyaatti sagalee guddaa waaqarraa dhaga'amee tiksoota naasise guyyaa galataa guyyaa gammachuu guyyaa eebbaa guyyaa samiin baname sana arguu waan nu dandeessifteef si haa galatu. Guyyaa kana keessatti ergaa kee nutti dubbadhu nu eebbisi maqaa Yesuusiin ameen. Kutaan kun raajiidha kan inni dubbatu. Isa ta'uudhaaf jiru ሊሆን ያለውን የሚናገር ክፍል ነው። ጎፍታን keenya Yesuus Kiristoos dhalachuudhaaf ganaa waggaa 700 hafeetu jiru jaarraan 7 hafeetu jiru. Karaa raajichaa maaltu dubbatama? Kunoo durbiin ulfoof kanaafis Waaqayyo ofii isaatii milikkita isiniif hin kenna. Kunoo durbiin ulfooftii ilma sin deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee hin moggaafti. Amaanu'eel jechuunis Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Kunoo durbiin ulfooftii
ilma sin deessi maqaa isaas Amaanu'el jedhu jedha. Dinqiidha kun. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Waan Waaqayyo dubbate hin tura malee, hin bubbula malee, yeroo isaa eegee, guyyaa isaa eegee hin raawwata. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Namichi Israa'eliidhaan abaaruudhaaf waamame Bala'aam akkas jedha seera lakkoobsaa keessatti. Nan argaa amma miti dhiyoo miti, nan ilaalaa amma miti, Israa'el keessaa bakkalchiin ba'a, uleen mootummaa Israa'el keessaa natti mul'ataa jedheetu dubbata namichi kun. Maal namichi kun kan inni argu, inni abaarsaaf ba'e, abaarsaaf bitames, abaaruudhaaf bitames. Waaqayyo garuu sanni abaaruuf bitee sabichi saba eebbifamaa ta'uusaa akka inni beekuuf Waaqayyotti agarsiise. Nan argaa amma miti, nan ilaalaa dhiyoo miti jedha namichi kun. Israa'el keessaa bakkalchiin ba'aa jedheetu raajii dubbata. Maqaan Kiristoos kan eebbifame haa ta'u. Kun immoo durbiin ulfoofti ilma hin deessii maqaa isaas Amaanu'el jedhanii moggaasuudha. Raajiin kallattii adda addaan, karaa adda addaan dubbatamaa ture. Namooti bara sana turan baay'een hubataniiru jedhee yaadu. Warri hubatan, warri eegaa turan jiru. Warri hin hubanne, warri dhimma isaanii iyyuu hin taane, isa Waaqayyo dubbatu, kakuu Waaqayyo galu, abdii Waaqayyo abdachiise, warri dhimma isaanii iyyuu hin taane, dhimma isaa iyyuu hin qabaanne jiru. Garuu Waaqayyo isa dubbate gaaf tokko hambisee hin beeku. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Abrahaam jedheen eennaan sanyiin kee kunii sanyii isaa kan hin taane alagaadhaa fi waggaa 400 garba ta'ee bulaa jedheen. Waggaa 400 booda immoo nan baasa achi jedhe. Boojuu harka guuttatee ba'aa jedhe. Seera ba'uu boqonnaa 3 kaaftanii yoo dubbistanii ni Waaqayyoo Abrahaamitti dur dubbate suni raawwatamee boqonnaa 12 irratti seera uumamaa boojuu guddaa, seera ba'uu boqonnaa 12 irratti boojuu guddaadhaan biyyi Gibxii mootiin Fari'oon biyyi sun boo'icha guddaadhaan gadda guddaadhaan rukutamanii Israa'el moo'ichaan ililchaa gammadaa achi keessaa ba'e. Maali? Waaqayyotu dubbate. Waan Waaqayyo dubbate utuu raawwatamiin hin hafu. Macaafa kana namooti hin qalbeeffatan, gurran ergisaniif, garaan kennaniif, harka isaaniin kennaniif malee wanti macaafi kun dubbatee lafatti hafu hin jiru. Isa dhannee dhufee Luqaas irratti ergamaan Gabri'eeliin dhufee Maariyaamitti dubbate. Isa Isaayyaas itti dubbate sanatti isa isheen hin beektu iseetti dubbate Waaqayyo. Ergamaan dhufeetu kana booddee utuun turiin Maariyaam kaatee ariifattee kana irratti Maariyaam ani garbittiin gooftaa kunoo asan jiraa
akka ati dubbatte anaaf haa ta'u hin jetteeni. Kana booddee ergamichi iddoo dhufetti hin deebi'ee jedha. Itti dubbate ergamaan lakkoofsa 34 kaatanii boqonnaa tokko dubbistanii isheetti dubbate akkamitti kun ta'a itti gaafa isheen jettu sirreessee gaafa inni itti himu isaa akka ati dubbatte naaf haa ta'u jettee amante isheen. Isa booda dhagaa inni boqonnaa 2 irratti Yesuus Kiristoos dhalatee gaafa inni dhalatu ergamaan waaqarraa dubbate. Sabara Isaayyaas dubbatame sana ergamaan waaqarraa dubbate dhufee tiksootatti. Kunoo Beetaliheem Yihudaa keessatti Yesuus Kiristoos dallaa horii keessatti dhalatee jira ilmi Waaqayyoo. Mootiin dhalateera saba hundumaaf kan ta'u kan jedhu ergaan gaafa dhufu dukkanni ife. Ergamoonni naanii tiksoonni naanii ergamoonni dubbatanii tiksoonni naanii isa booddee dhaqanii Yerusaalemiin dhaqanii Beetaliheem Yihudaa dhaqanii dallaa horii keessatti carqiidhaan maramee tuunni ciisu kan isaan argani. Kunoo saba hundumaaf kan ta'u sagalee misiraachoon isinitti hima. Mootiin dhalateera. Isaayyaas waggaa 700 yookiis jaarraa 7 dura dubbate isatu raawwate boqonnaa 2 kana yommuu mul'ate dubbistan. Kanaaf firoottan galaana gamanas jirtanii firoota koo Waaqayyo maal jedha? Maal isiniin jedhe? Maal dhageessani? Maal irraa barattani? Maal isinitti hime? Dhuguman isiniin jedha waan Waaqayyo dubbate tokkollee keessaa nafu in raawwata malee. Durbiin ulfoofti jedhee dhufee Gabrieliin mootti dubbateen ulfoofta jedhee ilma deessa jedhee maal anoo dhiiran beeku naqataanan jira malee hin heerumne akkamitti kun ta'a jette. Hafuura Waaqayyoo si golboobaa sirra buufataa hin deessaa jedhe. Waaqayyoof kan dadhabamu hin jiru jennaan akka ati dubbatte naaf haa ta'u garbittiin gooftaa kunoo asan jira jette mucaan. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Achumaan faayisaan garaasii keessa bulee Yohaannis cuuphaan ji'a 6 hangafaa fi inni kun dhaloota lafaatti jechuu kooti malee inni ilma Waaqayyooti. Dhufee dhalatee ba'aa keenya baatee cubbuu keenya baatee ba'aa ulfaataa sana nurraa fuudhee fannoo irratti jorga'ee lubbuu isaa nuu kenne. Kanaaf nuyi warra fayyanidha. Warra fayyinedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Jireenya bara baraatiif warra naqatamnedha. Firoottanii obboloota koo Yesuus Kiristoos isin barbaacha dhufe biyya lafaa kana. Kanaaf wanti Waaqayyo sitti dubbate in raawwata malee hin hafu. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 23 lakkoofsa 45 keessatti maal jedhaa achirratti isa dubbisee tanan dhaabaa yeroon keenya gabaabaa waan ta'eef akkas jedha boqonnaa 23 irratti macaafa Iyyaasuu irraa maqaa Waaqayyootiin dubbiseen dhaaba. Lakkoofsa 45 irraa. Maal jedhaa? Wanti Waaqayyo mana Israa'eliif dubbate wanti gaariin hundumtuu hin raawwate malee 21:45 dhiifama. Wanti gaariin Waaqayyo saba Israa'el abdachiise hundinuu hin raawwatame malee tokkollee keessaa nafne jedha. Wanti gaariin Waaqayyo dubbate.
waa'ee dhalachuu Yesuus Kiristoos Amaanu'eel dhalachuu kana Isaayyaas dubbachaa ture. Namichi xonqaayin sun illee nama abaaru sun illee dubbateera. Isatu dhufee raawwate. Akkuma kana wanti ani isinitti dubbachuu barbaadu namooti Waaqayyo isinitti dubbate sana namoonni ofumaa isinitti wacabbaran miti. Waaqayyo isinitti dubbatee warri Waaqayyoon eeggastan dubbii Waaqayyo isa dhugaa dhageessanii hin raawwata malee tokkoyyuu keessaa nafu. Kakuun Waaqayyoo tokkollee keessaa nafu. Israa'eliif raawwateera hundumtu wanti gaariin. Kanaaf firoota koo yoomna yaadatta, yoomna ilaalta, yoomna dhaggeeffatta warri jettan yookiis akka faarfannaa abarraa tokko atis akka namaatii ree gooftaa jedhee gungumaa yeroo tokko akka namaa miti inni isa raawwate isa dubbate isa raawwatudha. Bara kanaaf bara dhaloota gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoostii yaadannu 2018 kana keessatti wanti gaarii Waaqayyo dubbate siif raawwatama dhageessetta? Hin qalbeeffanneeti oduu namaa goote darbaa jirta. Wanti gaariin Waaqayyo dubbate siif raawwata. Haa kadhannu. Qulqulluudhaaf tolaa amanamaa ilma Waaqayyoo nuu dhalattee, nuu guddattee, nuu duutee, nuu owwaalamtee, nuuf kaatee, nuuf ol baatee mirga abbaa teessee nuuf fudhachuudhaaf immoo deebitee dhuftaa. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, oqubaan siif haa ta'u. Gooftaa woo har'a dukkanni baay'een jiraate, qilleensi hamaan yoo jiraate, wal'aansoo ulfaataan yoo jiraate iyyuu wanti gaariin ati dubbatu tokko iyyuu hin hafu waan nu raawwatuuf Gooftaa amantiidhaan guutamne, hafuura keetiin guutamne, sagalee keetti amanne harka kee eeggachuu akka dandeenyuuf ati nu gargaari. Inni amantii nu kee fuudhee gatu, inni sagalee keetti nu dadhabsiisu, inni amantii keenyatti nu dadhabsiisu bineensichi kan qabame haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin qaqqabame haa ta'u. Waan ati nutti dubbatte hundumtuu hin raawwata malee tokkoyyuu keessaa nafu. Siyaa galatu, siyaa galatu, siyaa galatu ilma Waaqayyoo Amaanu'eel mana keenyatti qalbii keenya keessatti dhaladhu bara keenyaaf eebbisi. Isa dhukkufatee ciisu maari, isa gaddee jiru fayyisii jajjabeessi, isa harkisaa duwwaa manni isaa duwwaa kiisiin isaa duwwaa imimmaan isaa xuruurfatu ilaali. Isa kufee ka'uu dadhabe, isa badee deebi'uu dadhabe ilaali. Hoolota kee fagoodhaaf dhiyoo jiran hundaa walitti qabii eebbisi. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba fudhadhaa. Waaqayyo isinaa eebbisu, isinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jirtu ogeetti kaameraa raabseenaa darajjee Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru wanti Waaqayyo dubbate tuun raawwatiin hin hafu. Amantii qabaadhu. Guyyaa gaarii. Dinqii ta'e si todeessa.